الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. تجريد الصريح، بخاري تكشا، حديث كما تكا في 601 irra jirraa. Guyyaan adhaa guyyaa torbaffaa, jiini ammoo afraffaa, barri 1444ffaa hijiraa irraa, Keeniyaa magaalaa Naayiroobii, masgiida Oromoo karaa lamaatti darsii deemtu. Naam. باب عدة أصحاب بدر. Lakkoofsa ashaabaa saahibban rasuulaa jedh, warri duula Badrii dhaqe nama hagami, lakkoofsa isaaniitti dubbannaa jedhe. Lakkoofsa warra duula Badrii duule. باب عدة أصحاب بدر. Ashaabi Badrii jechuun lakkoofsa sahaabaa duula Badrii duulaniitti dubbannaa jedhe. Lakkoofsa nama hagamtu duule gaafsan. عن البراء. عن البراء، برائين الراس يوديسا. عن البراء رضي الله عنه قال. قال نجده. كان عدة أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم، lakkoofsi duula warra sahabaa Nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام. ممن شهد بدرا. Warri Badriin duule. افعلوا ما شئتم jedhe Rabbi isinii araarame warra sanii. Wama feetan dalagaa je isinii araarame, waan ajaa'iba. Ayyee. عدة أصحاب طالوت. Xaaluuti gaafsan nabiyyana Daawudi hoogganama gaaf Xaaluut lolu. Innillee waraana keessa jira. Eenyuun lolu baan Jaaluutaami. وقتل داوود. جالوت. Gaafsan maal koloneelummaa argate beek. Nama jabaa jettee nama mootummaa koloneelummaa akkana argatanii, jeneraala akkana argatanii jiru. Mee warri waraana seentanittan beekuuwwan warra ittuma deemee dhabsee cabsee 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 waraanee nama fixetu jeneraalummaa argata. Nabi Daawud gaafsanuu hoogganama. Xaaluuta ammoo nabiyyi Xaaluuti hoogganaa godhanii jennaan, Nabi Daawud illee miseensa warra loltoota. Nabi Daawud eenyu ajjeese? Jaaluutaan ajjeese achitti Rabbiin. الذين جازوا. Isaanowwan darbanii nama 313 ka gaafsanii kuuwwan bishaan kana dhuginaa Rabbiin jennaan dhugee, warri dhunne ka diqquma hahammaaratee bira kute nama 313 ka nabiyyana Daawudillee keessa jiru. Xaaluuta ammoo الذين xiqqaa. جازوا معه النهر. Ee, Xaaluuta waliin kaceehan jedhe. Kaceehan jechuun guddoon dhunnee xiqquma waraabba afaanii harkaa hammaaratan. 315. 315، 19 313 jechuun nama 113, 313, 313 kana ka warri Badri illee san, warri nabiyyaa Daawud gaafsan keessa jiru. Xaaluuti illee ka Xaaluuti waliin bishaan hin dhunne, hin dhuginaa oduma jedhan kuwwan dhugee dadhabee maal jedhe? Warri كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. نعم. قال البراء. Baraa inni jedhe. لا والله. لا لك والله، ربك kakadhe jedhe. ما جاوز معه. Xaaluuti waliin waa hin ceenee jedhe. Bee waraanni guddamaa diluma kaantu hedduma kaawwantu waan Rabbi jedhe didee bishaan san dhuge. ما جاوز معه, Xaaluuti waliin waan ما ceenee. جاوز معه النهر. Laga san waan ceenee jedhe. Laga mokkoraatu jidduu jaraa dhufe. إلا مؤمن. Mu'mina malee, warra ajaja fudhatetu laga san waliin cee. باب قتل أبي جهل. Abbaa Jahalii, abbaa wallaalaa, abbaa Jahal maqaan isaa eenyu? Maqaan abbaa Jahalii eenyu? Hishaam ibnu Amr ibnu Hishaam. Ee, maqaa abbaa wallaalaa jedhe, ajjeechaa isaa gaafisa ajjeessa. باب قتل أبي جهل. Ajjeechaa abbaa Jahaliitti dubbannaa jedhe. عن أنس رضي رضي الله الله عنه عنه قال. قال نجد. قال رسول رسول الله، اللهم صل على محمد وسلم. نعم. من ينظر ما صنع أبو جهل. Mee eenyuun laala waan abbaa Jahal dalagee jee rasuulli. Mee eenyuun laala waan abbaa Jahal dalage. من ينظر. Eenyuun laala waan inni ta'e. ما صنع أبا جهل. Waan abbaan Jaalii ta'e. Ijoollee lamaantu mormarraa mureemi dhayeemi, eenyu feenu? Mu'aazi, Mu'awazi ibni Arfaa. نعم. فانطلق ابن مسعود. عبد الله بن مسعود ni deemee jedhe laaluuf. فوجده. Isa argee jedhe. قد ضربه. قد dhugaa ضربه ka isa dhahe isa argee jedhe. قد ضربه ابن عفراء. Ilmaan lame Afraa'atu dhaqxee Rasuulatti himne, ajjeen afjenne Abbaa Jaal hin jenne, isin lamaan keessa eenyu ajjeesin jedhan, nu jenne haxxanii seefi keessan hinan laalee isin lachuu ajjeeftan jee, salaba yookaan qaphannoo maali sinnaara eenyu kenne, Mu'aazii kenne, ee isin lamaanuu ajjee, mee dhaqaa laala waa inni dalage yoo argu. Abdallah bin Masuudin dhaqee amma ijoollee ajjeefne jettee hin dhumne naam. حتى برده. Haga inni qabbanaa'utti yookaan haga inni du'utti. قال. Qaala ni jedhe. أأنت أبو جهل؟ Amma itti dhufee ruhiin wama xiqqoo keessa jira. أأنت أبو جهل، ati Abbaa Jaalii jedheen. Ibnu Mas'uudaa, ati Abbaa Jaaliitii jedheen. قال. Qaala ni jedhe. فأخذ بلحيته. Areeda isaa qabe amma Abdallah ibnu Mas'uud. قال. Qaala ni jedhe. وهل فوق رجل؟ وهل فوق رجل، sa gurbaa irra eeybiin ni ta'ee jedhe. Eentu jedha? Abbaa Jaalii jedhe. قتلتموه؟ Gurbaa isa ajjeeftanii eeybiin ni ta'ee jedhe. Morma muruuf taanaan waan jedhe, dhalaan Qureeshiin akka kolfitanii mormi gabaabanaan jetti, gassissa ana muraa jedhe. Morma lafa yoon argite gurbaan morma gabaabbatanaan jetti dhalaan Qureeshiin. Gowwaan beeduu jira ofii morma kan akka laalanii jajaniif namni mee isaa muraaran yoo du'e morma kana qofa yoon ajje kan sissaa muraa jedhe, morma gabaabanaan jedhani. Waan أو رجل قتله قومه. أو رجل، takka gurba eeybiin ni ta'e qoomu ormi isaa ka ajjeese, ormuma isaatu ajjeesee mire. Kanaaf ayyee osoo du'u jiru morma na dheeressaa na muraa jedhe. عن طلحة رضي الله عنه قال. Qaala ni jedhe. إن نبي الله. اللهم صل على محمد وسلم. Ergamaan Rabbi. أمر يوم بدر. أمر ni ajaje guyyaa lola Badrii. ب24 رجلا. Dhiirtol gurbaa 24 ajajee jedhe. من صناديد قريش. Gugurdaa Qureeshii. Gaaf namni 70ni du'e, torba bal'atutti gale gaaf warra Qureeshiititti abbaa ilmatu dhume gaafsan. Hindi gaaf iyyite kaan abbaan isiin du'e, obboleessi isiin du'e mika hindi. Abbeeraan isiin. فقذفوا. فقذفوا ni darbamanii jedhe. في طوي. Eelat darban. Badri qaraa eelumaa beekaa. في طوي eelat darbanii. من أطواء بدر. Eela quree, eela Badrii irratti, eela Badrii irra, eelota eela Badrii irraa taate darbanii jedhe. خبيث مخبث. خبيث fokkataa، مخبث fokkifamaa ka ta'an jedhe warri sun. خبيث مخبث fokkataa fokkifamaa ka ta'e. وكان إذا ظهر على قوم. وكان ni ta'e Rasuulli إذا ظهر yeroo moo'e على قوم orma tokkorra yoo moo'e, Rasuulli orma tokkorra yoo moo'e. أقام بالعرصة. Arsad abaada isaanii, araddaa bakka itti waa fide san ka turu ta'ee jedhe. Achiin deemu, yoo orma san cabse biraan deemu jechuudha. Ganda. ثلاث ليال. Halkanoowwan 3 achiin deemu. Maali jennaan achi tura, haftee achi jirtullee hahaxaa'ee tagaggabde fa'a jiraa mire, achi tura haga ganda san qulqulleessuutti. فلما كان ببدر. فلما كان waytuma ta'e ببدر lola Badriitit. اليوم الثالثة. Guyyaan sadaffaa. أمر براحلته. Yaabbii isaatti ajajee jedhe. فشد عليها. Kooraan isii irra jabeeffamee jedhe, ni kooramee jechuudha, irra jabeeffame. فشد عليها رحلها. Kooraan isii irra jabeeffamee jedhe. ثم مشى. Eeganaa ni deeme. واتبعه أصحابه. Sahaabaan isaallee jala deeme. وقالوا Waqaaluu ni jedhani. ما نرى Nuti waa hin yaannu jedhani. ينطلق. Inni ni deemaa wayii waa hin yaannu jedhan maaliin malee. إلا لبعض حاجته. Hajama dhimmuma wayiitiif deemaaraa akkas yaanee walii yaanaa abbo hajama ufiitiif deemaaraa akkas yaannaa jedhe. Hajama dhimma dhibii qabaa dhimmuma wayiitiif deemaaraa jedhe. حتى قام. Haga dhaabbatutti ni deemee jedhe. Hattaa qaama haga dhaabbatutti. على شفة الركي. Afaan eelaa irra dhaqee dhaabbate bakka jara itti gadi guuran san. Eela san dhaqee deemee waan gara biraa hajaa biraatiif deemaa seeyanii isaan adaa inni gara warra eela guuramee nama gara 24 san achi dhaqee dhaabbatee jedha afaan eelaa irra. فجعل يناديهم. Waan ajaa'ibaa isaanii lallabu seen. Yaa ebaluu ebaluu warra eelaa harkifaman san. بأسمائهم. Bi'asmaa'iin maqoowwan isaaniitii yaamu seene maqoowwan isaanii ebaluu ebaluu. أسماء آبائهم. Ila maqaa abbaa isaa ebaluu ebaluu jedhe. Aga abbaa isaa nama du'ee beektanii kaleessu guyyaa 3 ga'ee roga eela guuranu. Achirra dhaabatee rasuulli ebaluu ebaluu maqaa abbaallee biraa hambifu. يا فلان بن فلان. Yaa ebaluu ilma ebaluu jedheeni. ويا فلان بن فلان. Ebaluu ilma ebaluu maraa yaama akkasitti sahaabaan bira dhaabata. أيسركم. Saa isin gammachiisaa jedheen. Warra eela keessatti kalee guyyaa 3 ga'ee haga dhumeeru isin gammachiisaa. أنكم أطعتم الله ورسوله. Osoo rabbiif rasuula tole jettanii isin gammachiisaa har'a jedheen. Way gammaddanii osoo rabbiif rasuula tole jettanii. فإنا nuti jedhe rasuulli alayhi salaatu wassalaam. قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا. Innaa jechoodha qad wajadnaa arganne jechoodha jedheen maa wa'adanaa rabbuna waan rabbi baallama nuu godhe nuti arganne sii tumsina nuti baallama waan rabbi nuu godhe arganne jedhe. Arganne kunoo jedhe rasuulli isinoo argattanii. فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ Isin argattanii waan rabbiin baallama haqaa isinii godhe jedhan. Warra guyyaa 3 ga'e bee haga eela guuraniira. فهل وجدتم Sa argattanii ما وعد ربكم waan rabbi baallama isinii godhe حقا؟ dhugaa ta'uu. فقال عمر. Ee ibiddaa waan biraa waa qabani. Ajaa'iba waan biraan qabani. فقال عمر. Umar ni jedheeni. يا رسول الله. Yaa ergamaa rabbii jedheeni. ما تكلم من أجساد. Maal dubbifta qaamolee jedheen. Qaamolee maal dubbista jee. لا أرواح لها. Qaama ruhiin keessan jirre raqa kana maal dubbistaa jeen maal si jalaa dhagaanii. Ajaa'ibee. Raqa qaama ruhiin qabne maal dubbifta qaamolee jedheen. فقال رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم ergamaan rabbii ni jedhe. والذي نفس محمد بيده. والذي نفس محمد بيده ربي روحي محمد harka jirtu kakadhe jedhe. ما أنتم بأسمعه. ما أنتم adda isin waa hin taane irra dhagahoo hin taane jedhe warra kana irra. Wadeebuu danda'anii ree dalagatuu hin danda'an malee akka isaanii dhageettan jedhe isin. لما لا أقوله. Waa an jedhu kan isin turran dhageenye jedhe. منهم. Isaan irra. لا إله إلا keessa gasseen hidda dhama seene beekan Oromoon bilisoomteetti akkasi beekan. باب شهود الملائكة. Waan jaalatan tokko akkas hin dhagaa namni maali jennaan gisee salaama qaraanuma itti dhadheetuma assalaamu alaikum wa ala diyaari min almu'miniina wal muslimiin wa inna insha Allah bikum laahiqun asallahu lana wa lakum al-aafiya. Kanaaf warri dalaga deebuu hin danda'u. Ganama galgala ibiddarra fidaman hin jenne. باب شهود الملائكة بدرا. Maleekaan akkuma duula badri warri badrii dhaqe nama gamii sahabaarra. 13. Maleekaan illee ta gaafsan buute warra maleekaa gaafa lola Badrii dhufte hoo hin dachaan yaa maleekaan sun waan ajaa'ibaa samiitti ta gaafsan gabbuute lafuma kana jirtii jaa 5000tu bee jedhami maleekaan gaafsan buute illee lafuma kana jirti. باب شهود الملائكة. Maleekaan dhufuutti dubbannaa jedhe duula Badri duula Badri. الرفاعة بن رافع الزرقي رضي الله عنه. أي ربي زرقاء. وكان ممن شهد بدرا. إني نما بدري نكي صدركا أبو بدري بيكا. ملائكان لي تقاف سنتو صدركا أب ملائكو تكيسا. قال نجد. جاء جبريل إلى النبي. اللهم صل على محمد وسلم. جاء جبريل إلى النبي كما ربي. فقال نجد الرسول. ما تعدون أهل بدر فيكم؟ ما اسم مالي هردني ورّا دول بدر لك اسم كيسا نما كميت يادني جاي غافة رسولا. ما تعدون مالي هردني كم لالتني جاي أهل بدر ورّا بدر دول نما ربا صديق ورصديسا فيكم اسم كيسا ورسو ورّا كميتي. قال نجي رسولني من أفضل المسلمين. إرج على مسلم توتاتي جد لال ورقاف سن بدرين دولة نتأكس لا إرج على مسلم توتا إلنا ور بدرين دولة جد. أو كلمة نحوها. يوكنا كلمة جد نحوها سيفكات دبتي رسولي. قال نجي جبريل عليه السلام. وكذلك. Akkuma isin caaltu caala laaltan nullee akkasuma laallaa jire Jibriil illee eenyuun. Man shahida badran. Warra Badriin dhaqe min almalaa'ikati. Maleekonni illee ta sadarkaa qabdu ta gaafsan lola san keessa buute. Warri namni sahaabaan illee warra gaafsan lola Badrii dhaqe. Maleekaan illee akkasuma. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال النبي اللهم صل على محمد وسلم. نعم. يوم بدر ويا بدر نجد. هذا جبريل كن جبريل جد. آخذ برأس فرسه. متى فرد إسا قبتها لتين عليه سرت تأيه. أداة الحرب. ميشا ورانا تركجر جبريل لقاسن أجائب ميشا قبتين في بيك ميشا ورانا قبتين في النيل نيكوليرين الدنيا هجتتم بيتني بيوم ملائكة تروح دارا قوت إن لإلاف قريش ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تدليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. ربك كان من بالدنيا تنونيا قمت إتونا والفتو فكست التاتو ووردانا التمالي قافت ترقس بر متكت من مقاتي قري والروطة سمتا كيسر ربي. نعم. باب. هذا باب. عن الزبير رضي الله عنه قال. عن الزبير الراس وديس ربي سرها جالت جديني. لقيت يوم بدر. قيا دول بدرين كنا ميجد. عبيدة بن سعيد بن العاص. عبيدة بن سعيد بن عاص كنا ميجد. وهو مدجج. جج meeshaa waraanaa gadi uffatee sibiila kan warri waatu tokkos waa mataa godhataami mudajjajun jechuun gadi uffatee gaddiratee deeme. لا يرى منه إلا عيناه. Ija lamaan malee mul'atan laal akka itti ufeeku kaafirtichi kun fuula irra gadi uffatee hin mul'ata ija callaan mul'ata. وهو ينكى أبو ذات الكرش. مكان إساك قوسا إنه ذات الكرش. أبو ذات الكرش. أبا صاحب غراچا جچو أبو غراچا لا تفكت صاحب غراچا. وهو ينكى مكان إساك قوسا أبو ذات الكرش. أبا صاحب غرا جچو أبا صاحب أبا غرو جاني من نما غرا قدت من ما قد سنيات. Nyaata guddatu ni mala garaa guddata. Isaanillee abbaa garaa abbaa garoo jedhaniin. Haadha garoo abbaa garoo. فقال Faqaala ni jedhe. أنا أبو ذات الكرش. Inni nuu dhaadate. Ana abbaa zaatu ana abbaa zaatul karash jedhe. Ana abbaa garaachaa jedhe. Saahiba garaachaa dhaadataa jira beek. Anillee abbaa garaachaa jedhe. فهملت عليه. An itti fiigee jedhe. Asii itti qajeelee itti fiige jedhe anillee. فهملت عليه بالعنزة. Masharaaxa kiyyaa itti fiigee jedhe. Masharaaxa beektanii? Ee kunoo kam akka isin barreessattanii kan. Masharaatni akkanuma jira. Gubbaan jibbuu qabdi jalli akka jala gadi godhan. Masharaaxuma kiyyaa itti ce'ee jedhe asii fiigichaan. Itti fiig ori'ee jedhe. فطعنته في عينه. Garri inni mul'atu eessa? Ijuma keessa xiyyaa beekan namni gariin xiyyiitiin ija malee dhooftu mataa malee ka jedhan. Ija achi wanni mul'atu hin jiru qaraa. Ana abbaa zaati qarashii ana abbaa garaachaa uduunni jedhee dhaadatu asitti ce'eeti. Ija keessa waraanee jedhe. Dirqama itti gate ija keessatti. فمات. Ni du'ee jedhe. Yoo ija keessa waraanee achi lulumni yookaan masharaan ija keessa waa hafaa. Ni du'ee jedhe. قال Kaala ni jedhe. لقد وضعت رجلي. Amma eessa ija keessa seensee waan ajaa'ibaa isa irra gadi ijjadhee jedhe. Maaliif amma? لقد وضعت رجلي عليه. Miila kiyyaan isa irra gadi ijjadhee jedhe. ثم تمطأته. Tamattatu ol hixxadhee jedhe. Ee wannaa ofii buqqifataara buqqisuu iyyuu irraa dadhabe. Tama asii ija keessa dabarse masharaaxa buqqisuu dadhabe. Akka ajaa'ibaa waraanee xuq itti dabarsee yoo masharaaxa irraa ol buutu irraa buqqa'uu fi didi. Miilaa irra gadi ijjadhee ol hixxadhee jedhe. فكان الجهد. Cinqiin na qunnamee jedhe irraa buqqisuu irraa dadhabee jiru. Mee nama guddaan kun ka ija keessa waraanee ol harkisee dadhabee jedhe irraa baasuu dadhabee hin cinqamee cinqiin na qunnamee jedhe keessaa baasuu iyyuu dadhabee. Ajaa'ib. أن نزعتها. Buqqisuu isaa irraa cinqiin na qabatee jedhe. Isii buqqisuun ol hixxadhee harkisee. وقد اثنى طرفها. Fiixni isii ni maramee jedhe. Jabeen irraa utuu harkisu adaatti gad dabarsee itti marame. Hin maramee raayya fiixni isii qarqara abdii miree sibiilaa wanni akkanan marame sibiilliin cabu beektanii hin marama malee. Hin maramee jedhe sibiilli wanna qarri isaa. قال عروة. Urwaan ni jedhe. فسأله إياه رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. Tun masharaatni masharaata kheyrii qabdu jedhee rasuulli gaafatee. Laal waan kheyrii tokko mana kaattaa beektan. Hojii jabduu hojjattee mi. Rasuulli ni kadhate ni gaafate. Masharaata san. فأعطاه إياها. Rasuulaa kennee jedhe. Waati waan kheyrii tokko barbaadattee akkuma amma namni Qur'aana kana wayi fudhatee dabarfataatuma deemaa nama kaan irratti. Rasuulli kadhatee jennaan kenneef jedhe. فلما قبض رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. Rasuulli du'ee jennaan fuudhee. أخذها. Ni fudhate eentu fuudhe? Ni fudhate ni fuudhee jedhe. ثم طلبها أبو بكر. Eenyu fuudhee amma rasuulli duunaan? Ha'a. Urwatu fuudhe. Eenyu hadiisa nu deessan? زبير. Zubeer Urwaan qaje. Zubeer rasuulli duunaan fudhate. Fuudhee jennaan eenyu kadhate ree amma? طلبها أبو بكر. Abaa Bakar illee naa kan jedhe. فأعطاه إياها. Ni kenneef Abaa Bakar illee. لما قبض أبو بكر. Abaa Bakar duunaan dhaqee fuudhe. سألها إياه عمر. Ammallee Umar illee ni kadhate naa kan jedhe. Waan rasuulli kadhate waan Abaa Bakar kadhate Umar qofa ni dhiisaa. فأعطاه إياها. Inni dhaqaatuma yoo jarri duutu dhaqaatuma fudhata. Dhafanii kadhatan ni kennaaf. Amma Umar illee ni kenne. فلما قبض عمر. Umar illee wayituma du'e dhaqee fudhate inni. ثم أخذها. Ni fuudhee jedhe ni fudhatee jedhe. ثم طلبها عثمان. Ibnu Affaan ilamee kulafaa arfan wakkatti dhaqee kadhate Usmaan illee. فأعطاه إياها. فأعطاه إياها ni kenneefii jedhe Usmaan illee Usmaan ibnu Affaan illee ni kenne. لما قتل عثمان. Wayituma Usmaan illee ajjeefame. وقعت عند آل علي. Warra Aliyyi bira argamtee jedhe. فطلبها عبد الله بن الزبير. عبد الله بن زبير اللي نبرباد أما علي اللي دوين أما أنتو تانار عبد الله بن زبير كأما قلنا كنا قدسين زبير إمي زبير بن أوام وعليكم السلام ورحمة الله نفودته ور زبير نبرباده عبد أنتو برباده فطلب عبد الله بن الزبير علمي زبير نبرباده عبد الله بن زبير فكانت عنده إسابرت تاتي حتى قتله حق أجيفمود عبد الله بن زبير أول هجرة كانت تسامي وان كيري تقول دبر سوق بان. عن الربيع بن معوذ رضي الله عنهما قالت نجت دخل علي النبي اللهم صل على محمد وسلم دخل على النبي كما ربنا رسينه غداة غنما بني علي نرت إجارمي جتون كنر إجارمي قلمني نر إجارمي فجلس على فراشي فجلس نتاي على فراشي فراشك يرتايد أري أجل مسوس زمان لا دخل علي النبي صلى الله عليه وسلم دخل النبي إرجم ربي نسيني غداة بني علي غنمي قلم من الإجارة إذا عروسة سنتي تجتشو إذا الكملكي كيسة ترت نعم فجلس على فراشي فجلس نتاجتشو على فراشي فراشك يرتاي كمجلسك مني أكتاو كيات أما نبرة تاتو كنا إنه هماتي نما بيرة تارو سن أكتا ما نبرة كنا تيت كنا نبرة تايجي أكتا ما نبرة إنتي أتي نبرة تاتو كنا وجويرياته جتشون شمرين جت غافا نمني وافور شمرين تبتيمي أتيناكم فحيانا أحييكم واجد تبتني بيتن اسم فينين نتلي اسم فينين نلي كبجا نلي اسم كبجنا نلي كبجا كنو انتلسني في دارا نكبجا نلي اسم كبجنا سلا بيتا اتم ري غمله كدا كناف اروزا كناف سلا دالاتو بيغم مدامي ري بيغدو غنمر غونن قبو سلا جرا كنني دلانتو سيافتو تتتuma tottolchitee fi bilbilli cimana keessa keette isin dhufne isin lee nu kabajaa nullee isin kabajaa akkas godhame malee ka dhiirri asiisii waliin sirbuu fi wallahi bukkummaa jedhanii beektani dhiirri wannaa beektani dhiirti sirbitu maal jedhan dhiirri amma dhalaa olii akkana sirbitu sunniin maal jedhan isin biratti naannoo amma nu biratti bukkee jechuun nama bira taa'u amma nu biratti nama qaama saalaatiif ka dhiiraallee qixxee qabu maal jedhan korma dajjaali arabii korma dajjaali namni dhalaa waliin sirbu nama akkas namni harka dha'u dhiirri harka dha'uufteen dabattu beeka silaa dhiirtiin manuma teettee eeggatti jaratu harka siidhaa siifit ateenaa kun isin dhufne isinillee nu kabajaa nullee isin kabajinaa warra nagaa dhufne isinillee warra nagaa ta'a nullee akkana isinii goone maal isinii akka jedhaa jarri fiddi malee asii guuratee dhiirri sirbaa oolee waliin laaqamee darasaa xiqqoo totolfadhaa isin warra kaawwanii miti warri kun warra rakkoo hin qabu. وجويرات شمران تدقون جت نسر بتيلا دبّة تبدأ إلى يضربن بالضف دبّة تن ديري سلاهن سر ديري واكنا كنا تن بأجازاتي متي إسين ودو متان أكبر بك غافا بك أروزا دت متان إنه أكبر وفي راحت هكذا في ما أكبر ما في الدوين إسين سر بمزام بيتي تم قد كنني سربات منو في دا يعني يندبنا ند كفارسان تاني دلان تنين شمران تنين من قتل من آبائهن إلى وروت أبوت إساني كأجيفة مفسم فارسيت وفارسات المقاساني قدسا كانت تبتي من قتل من آبائهن يوم بدر أبوتي إساني كغاف بدري أجيفة مواي إساني مقاد فارسات تبت دبي دوفتي سلا شمراني من وتوكش أولوفني هاتبتو غاف أروزا كيتي حتى قالت جارية تكموك كيسا جتت نمنو دم وحاسو Takka ammoo keessaa faaruu gara biraatti kutte maal jette? وفينا نبي. وفينا نبي nu keessa nabiyyi jiraa jette. Amma faaruu garas deebisne ilaali. يعلم ما في غد. يعلم ما في غد. وفينا نبي يعلم ما في غد. نبي nu keessa jira ka waan boruu beekuu jette. Waan boruu rasuulli beekaa? Amma dubbii beekte maanoo dhoofte jechuu achitti. Maal rasuulli wayi beekaa waan boruu? قال النبي اللهم صل على محمد وسلم. كما ربي نجد. لا تقولي هكذا. أكس إنجدين جدين هكذا. لا تقولي إنجدين أكس جدين. جزء إنسان سلبت برمة تابعك. لا تقولي هكذا أكس إنجدين جد. كوان برو بكوين. ربي. وقولي. جاي جدين. ما كنت تقولي. وما دران جدات أبوتي كيسان كتو ورا كنا ججبا أكنا لولي مرجان قالي أكنا تأ ورجعنا مرجان قالي دوء أشيل لولي تنيم جد مالي. وفينا رسول يعلم ما في غد. تنهبانا كنا جدين تننجرتو جدين كنا. عن أبي طلحة رضي الله عنه. آية. وكان قد شهد بدرا مع رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. كبدر دقت ايجي مع رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. رسول ولين. أنه قال إني نجد. لا تدخل الملائكة. لا تدخل الملائكة ملائكان إنسان توجد. بيتا فيه كلب. ما نسرين كيس يرت ملائكة رحمة إنسان. ولا صورة. ولا صورة. أما صورة دبرسا جرا كم تنري. كانان ست دفارني يو واسين جن صورة مكان كيسان ست دبرسارني بيكا يو هلوبا تمالي هلوبا داجد. أما يو أكاسي چت كانومان سي دربتارن فودا كيسان دفني. Atillee kanuma keessan dabarfattee achi dha'uu qabda malee. Naam, mana suuraan jirullee hin seentuu jee maleekaan. Hin taatu. Maleekaan raammataan seentu. Ayya mallaqaa qabna akkam taree mallaqa kan dhiibna. Mallaqni suuraan qabna jira? Jiru fakkeenya akkatti jirtu amma dachiin kun martiin haraama fakkeenya amma yoo kana waraabneen dabarsinullee jenna amma kunoo asitti illee si waraabaaran. Diinii kan kee darbatan atillee uma isaan akkuma isaan si ajjeesanii ajjeesuu qabda. Nama tokko inni si waraanee si ajjeefte waraanteetuma ajjeeftaami. Takkatti ma dubbatee amma diinii kana keessa waa dabarsa islaamummaa arrabsa. Atillee asuma keessa gad deebitee deebisuufii qabda. Malee suuraan halaal godhuu miti naa.